Horii fi re'eetti gurguramtu kana maal jedhaniin? Jal'aa mo'ame. Jal'aaba namaa. Jal'aaba namaatu magaalaa san ture. Amma maal achi godhan? Suuraa haawiltii siidaa nama gurraachaatu siidaa afurii shan jira. Maali siidaan kun jee oduun magaalaa keessa deemu waan. Bakka kanatti dur namni gurraachi gurguramaa ture. Magaalaa dhaabamee akka re'ee fi horii kanatti. Masii galee namoota santu darajaa biyya san bulchuu gahe odoo deemuu jechuudha. Warra abboonni isaanii akaakiyyeen abaabiyyeen akkas ture. Biyya Arabaa keessas waan akkanaa ture. Islaamummaan wayita dhufte immoo waan namni zulmiidhaan akkanuma qabamee kal'oo fi gogaa fi afaanii fi wanniidhaan gurguramu takkallee hin qeeballe Islaamummaan. Hulaa takka qofaa ture. Hulaan takkittiin nama ummata Islaamaa dura dhaabbatee odoo waraanuu caphee booji'ame gabra godhan san. Hulaa takkittii sanii ala hulaan khal'oodhaan gabrooman Islaamummaan ni cufte. Axaa binu Abi Rabaa kuni dullattii warra Makkaa takkaatu isa qaba. Qajeeloo dhageeffadhu, darajaa beekomsi qabu amma sii galaa. غير أن الله عز وجل، ربين كينيا سبحانه وتعالى، أكرم الغلام الحبشية، مجا حبشا خان ربين إسا خبجي إسا ألفيسي، بأن ودع قدميه، ميل سالمان كاودان، منذ نعومة أظفاره، إسا قينسيسا جيدادا، في طريق العلم، خرا علم ربي إسلخاي ربين إسا ملكيسي إسا قينسي جيدا إسا تكا خرا علم ربين إسا خايد. Axaa binu Abi Rabaa kan silaa akkasumatti hafa. Namni duniyaan axaa nama ja'antu duniyaa tanarra dhufee namni beekulleen hin jiru beeku. Ilmii tanaan Rabbiin isa kanaa'uu mul'ise, karaa kanarra kaaye. Faqassama waqtahu aqsaaman thalaatha, yeroo isaa bakka sadi qoode. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Amma namni hujii qabnaa an barachuu hin danda'u ji'u hundi tooftaa Axaa binu Abi Rabaa kun si fayyaduutu mala. Yeroo isaa bakka sadi qoodee je. Qismun, yeroo takka, ja'alahu lisayyidatihi, gooftittii isaa san isiif kenne. Yukhdimuhaa, ni tajaajila, ahsana maa takuunu lkhidma, tajaajiliinsa bareedaa uf qusatiinsi keessa hin jirre tajaajilee, namittii isii isa qabdu san haqa isii guutefi waan isiin barbaachiftu godhaaf yeroo takka isiif kenne. Achi keessatti illee sanafummaan qabu, hujii hojjetu hin balleessu, bareechee tajaajila. Wayu'addii lahaa huquuqahaa alayhi, haqa isiin irraa qabdu san guuteef, akmala maa tu'adda alhuquuqu, akka haqni namaa itti guutamu irra bareechee khidmaa isii kenneef. Tun yeroo takka ufiif kenne. Hoggaa manaa fi sitti deebin yeroo takka hujii isaatiif kenne jechuma. Wanni kun isaaf hujiidha. Tajaajilli namitti kennu sun hujii isaati. Waqismun, qooda tokko, ja'alahu lirabbihi, Rabbiif kenne. Yeroo bakka sadi qoodee beek. Yeroo takka Rabbiif kenne. Yafrugu fiihi licibaadatihi, ibaadaa godha. Asfaa maa takuunu lcibaada, yeroo ibaadan akkaan toltu yoo'aa'uu akkaan qulqulluu ibaadaa taate godha. Wa akhlasahaa lillaahi, Rabbii qulqulleeysee ibaadaa bareechee godha. Ibaadaa godha. Yeroo takka akkas godhe. Wa qismun, qooda tokko immoo, ja'alahu lixalabil ilmi, ilmii barbaaduuf kenne. Yeroo takka ilmii barnootaf kenne jechu. Heysu aqbala alaa man baqiya hayyan min sahaabati rasuulillaahi sallallahu aleyhi wasallam, nama lubbuun duniyarratti hafe sahaabaa nabi Muhammad irratti fuula deebi'ee, wa xafiqa seene, yanhalu waraabbachutti seene, min manaahilihimu tharaa, madda isaanii guddoo saafii qulqulluu taate ta sahaabaa ta booruu takka hin qabne sanirraayi waraabbatu seene. Yeroo isaa bakka tana baase jechuudha. Yeroo takka barnootaf kenne, yeroo takka hujii mataasaa, yeroon tuun ta ibaadaati jechuudha. Akkana qoode joollummaan maaltu akkana isa godhe? Rabbumaa kararra kaa'e. Tawfiiqa Rabbiiti. Namni kararra nama kaa'u abbaan qabu, fira tokko hin qabu. Namittii saniif gabricha Rabbii keenyaatu qooda isaan fedhee karaa kanarra isa kaa'e. فأخذ أبي هريرة را برته، عبد الله بن عمر، عبد الله بن عباس، عبد الله بن الزبير وغيرهم من الصحابة. صحابة الدرة برته. هنگنا قفامي صحابة باية را برته. صحابة خبجمو، حتى امتلأ صدره علما. Haga qomti isaa ilmii guutamtutti jedhu. Sahaabaa kana hunda bira dhaqee qomti isaa ilmii guutamte, wa fiqhan, beekumsa, wa riwaayatan an rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, hadiisa nabirraa odeysuu ka sahaabaan sun nabirraa fuudhe san irraa fuudhee odeysee qomti isaa ilmiin guutamte. Eegi farajaa rabbi. Walammaa ra'ati sayyidatul makkiyya, dullattii warra makkaatun hogguma agarte, anna gulaamaha, mucaan isii kun, gabrichi isii kun, qad baaca nafsahu lillaah, mucaan kun lubbuu isaa rabbiif gurguree, mucaan waa ta namaa keessan jiru, mucaan gama rabbii achi kute jechuu wayta garte, waqafa hayaatahu calaa talabi ilcilm, umrii isaa mucaan kun waqfii godhe, barnoota diinirratti umrii isaa waqfii godhe jechuu garte, takhallat an haqqihaa fiihi, haqa isiidha irraa guutte. An tiyya sii dhiise jetteen, khidmaa silaa na khaddamtu san an sii dhiise. Wa a'taqat raqabatahu taqarruban lillaah, an rabbii jecha si bilisoomse jetteen. Guyyaa tokko ummata islaamaa fayyaduun kee ni mala, ani haqa kiyya sirraa dhiise, anta hurrun liwajhillaah, rabbi jecha si bilisoomse, deemi jetteen. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Axaa binu Abii Rabaa kajeellallee hin qabu, nin bilisooma waan jedhan. Dullattii wayte mucaa nama kana, nama rabbii jecha lubbuu isaa kenne kana, khidmaa tiyya qofarra gabaabse, abadan tun cubbuudha jettee, deemi, rabbi jecha si bilisoomse jettee. La'alla Allaha yanfa'u bihi al-islaama wal muslimiin. Namni kaayoo qabaa rabbiin islaamaa fi muslimalleedhaan, diini fi muslimtootallee mucaa kana fayyaduun oolu, rabbi jecha si bilisoomse, ani deemi jetteen haati. Akkana jedhanii beektu, dubbii diiniif jedhanii gadaa namni keenyas akkana dalagaa tureetu jira. Kana diiniif kennadhe jedhan. Hujii tantee rabbi haraama narratti haa godhu jedhan. Akkas ture abboonni dur, hujii tee rabbi haraama narratti haa godhu jedhan. Waan ati dalaytu narratti haraama. Haadha fi abbaan akkas jedhanii ilma firraa qodhaa godhan rabbii fi beeka. Tuula warri akkasii sun. Warri haati qodhaa gootee sheeka ta'ee biyya tana fayyade lakkoofsan qabu. Akkana jechuu maanaan isaa. Masii galee. ومنذ ذلك اليوم، eega bilisummaa argate, qoonni tokko irraa bu'ee bar, khidmaan haadha mana haadha gooftittii sun irraa buute, maaltu hafe? Ibaadaa rabbiitii fi ilmii qofa hafe. Guyyaa sanirraa ittakhadha Axaa binu Abi Rabaah al-Beyt al-Haraam maqaaman lahu, masgidatti gale, Beyt al-Haraam akka manaa godhate. Faja'alahu daaran, mana ufii godhate, allatii yaa'wi ilayha, mana itti galuu godhate. Mana maal godha ganaa? Khalaas, walaboome, ilmii jala gale. ومصلاه الذي يتقرب فيه إلى الله، bakka itti salaatu ta rabbi itti gabbarus godhate. Asumatti rabbi gabbara, asuma bula, asuma jiraata. Masjidul haraami gale. بالتقوى والطاعة، حتى قال المؤرخون، warri seenaa galmeeysu haga je'anitti، كان المسجد فراش عطاء بن أبي رباح، masgiinni firaasha Axaa'i، نحوا من 20 عاما، amata 20 jedha. Ama 20 masjidul haraam gale. Ilmi dhabe, barnoonni amma nuti barannu amata meeqa fixa isintu beeka. Barnoota dhedheeraa amma shahaadaa yoo ragaa, waraqaa ragaa gurguddoo itti fuudhan sun amata meeqa fixamee isintu beeka. Warra qaree isintu qareessan amata meeqa nama gaafata? Ama 20 ijoollummaa asii beeke. Masjidul haraam keessa masgida firaasha godhatee gale. Ilmiin akkana itti cittu malee ilmii fiduu hin dandeessu. Sossobni barnoo beekumsa namaa fiduu hin dandeessu. Ibn Qayyim rahimahullah: العلم إن أعطيته كلك يعطيك بعضه. Ilmii yoo ati qaamaa qalbii itti kennite cinaa tokko sii kennaa je. Yoo ati cinaa tokko itti kennite immoo wahuma takkaa irraan gartu jedhe, waan tokko sitti hin kennu jedhe. Wareegama lubbuu irraan nama irraanfachiisu, jiruu nama irraanfachiisu, maatii nama irraanfachiisu, jaartii nama irraanfachiisu, fuudhaa fi heeruma nama irraanfachiisu yoo itti baanne wanni ati fiddu hin jirtu. Asii galee bira deddeemtetuma yeroo teetillee fixxee duraan hin teenye deemee sin geenye yaa Rasuulallah maalii mallii jechuu deemta booda duuba. Asii galee. Ama 20 Masjidul Haraam keessa gale. Kaana al-masjidu firaasha Axaa ibnu Abii Rabaah 20 sana. Masii galee. وقد بلغ التابعي الجليل عطاء بن أبي رباح منزلة في العلم. تابعيين كبجمان ألفاتا عطاء بن أبي رباح خني sadarkaa ilmiidhaa ta yeroo san sadarkaa ilmii jedhan sadarkaa san gahe. Faaqat kulla taqdiir, madaallii namni madaalu hunda bira ta dabarte. Darajaan sadarkaan barnoota Axaa binu Abii Rabaah hangana jedhanii madaaluu darajaan dandeenye. Anhaa hoggaan an dhufe na gaafatuudhaaf inni hedduu umraa godha, hedduu hajjii godhas. Hangan an dhufu mas'alaa walin naa guutanii na eeydanii na gaafattanii, wa fiikum Axaa binu Abii Rabaah, ka Axaa binu Abii Rabaah isin keessa jiru jedhe. Waa isin ajaa'ibee jedhe duuba. Waa isin ajaa'ibee yaa warra Makkaa jedhe. Namni nama isaan beeku Axaa binu Abii Rabaah ka isin keessa jiru gaafii walin naa qabdanii kan an dhufe takka takkaan na gaafattanii jedhe. Axaa binu Abii Rabaah kun darasaa Abdallaa kanaati. Ilmiin taabi'iyyootaa tun afaantu nama sodaata malee xiqqo malee ilmii sahaabaa sodaachiftee beeke jirra. Ji'uu sodaadhe immoo waan amma hin jennee beeke. Hin jenne booda gara malee hin oofin. Ni sodaadhe. Ji'uu sodaadhe. Laakiin amri ajiib wallaahi. Tuuta ilmiin beekamte yoo yan takka tuuta taabi'ii tanan jirtu. Akkana quudheef. Qad wasala Axaa binu Abii Rabaa ilaa maa wasala ilayh, darajaa amma gahe kana ni gahe, fi diini min darajatin fi dii darajaa diinii fi ilmii kana bi khaslatayni ithnayn. Atilleen ta'uu dandeessa qajeeloo dhaggeeffadhu. Darajaa ilmii sadarkaa guddaa kan Axaa binu Abii Rabaa wahuma lamaan darajaa tan argatee je. Waa lamaan san yoo hujitti hiine naafi atillee ni argan. Ta duraa maali? Annahu ahkama sulxaanahu alaa nafsihi, aangoo isaa jabeeyse lubbuu isa irratti. Dura lubbuu isaa mooye. Akkanaa beeki. Qajeeloo dhaggeeffadhu bakka kanam. Wanni inni itti ilmii tana milkaa'e wahuma lamaani. Ta duraa lubbuu isaa mooye. Waan isiin feeturraa qabee gara ufii fedhu oofe. Amma sii galee waan kashlabbe irraa qabee gara waan bu'aa qabutti deebise. Waan yeroo fixanirraa qabee waan faayidaa qaburratti deebise. Dura lubbuu isaa injifate. Falam yadac lahaa sabiilan, karaa tokko, qaawa tokko hin hambifneef, litartaca fiimaa laa yanfacu, akka isiin olii gad burraayxu waan isiin fayyanne keessa olii gad burraayxu ni agabse jedhe. Waan isii fayyadurratti deebise. Taa akkan jettu moo hiikkaa siin galii maaliin jeemee yoo hiikkan sii galte maaliin jeemee nam tokko naa himaame wama amma ani hiike kan. Isin hin galle mee maal jette? Dura ta dura lubbuusaa moo'ate. Waan isiin fayyanne keessa akka isiin hin burraayne sakaale. Tana dadhabnee yoonaa fi atii beek. Tanuma laali ati dura taa akka jigaa. Yoo sii galte taa akka ji. Siin gallee bar. Taa akka jechuu diduun hin gallee jechuudha. Egaa an akkamiin godha duuba? Ta lamaanii annahu ahkama sulxaanahu, aangoo isaa jabeeyse, alaa waqtihi, yeroo isaa irratti aangoo isaa dalayse, yeroo isaa uf jala oolche, yeroo takka akka hin qisaasamne godhe. Amma sii galee falam yahdirhu, aangoo san hin qisaasne, fi fuduulil kalaami, dubbii tirfiiti, fi wal amali, hujii tirfii jechuun hujii faayidaa hin qabne haajaa teetirraa alaa keessatti yeroo takka qisaasa hin goone jedhu. Amma sii galee lamaanuma kana lamaan kun amma dubbii laafaadha. Namni yeroo isaa duguugee itti fayyadate, namni lubbuu isaa mooyee karaa ufii fedhu oofe, maaliif hin milkooyne silaa namni kun? Waan itti xiyyeeffate san hujii haa ta'u, barnoota haa ta'u, bulchiinsa haa ta'u, Waan itti xiyyeeffate san bareechuudhaaf dura lubbuu isaa injifatuu danda'uu qaba. Masii galee san booda immoo yeroo isaa duguugee itti fayyadatuu jechuudha. Axaa bin Abii Rabaah wanni itti milkaawe waan lamaan kanaa. Barataan as keessa jirtu, darasaa barnoota amantiitis tahee barnoota adda addaa namni barattu as keessa jirtu, waan lamaan kana wasiyyaa jabeeffadhu. Lubbuu tee qabi. Lubbuu odoo burraaqinsi hin geenye burraaquu barbaaddu tana qabi. Lubbuun arra burraayxe boru burraaquu dhabdii bee. Lubbuun arra batachite boru burraaquu hin dandeessu. Gizee namni fiigu fiiguu hin dandeessu. Hin qophooyne. Yeroo namni hin fiignetti fiigdee yeroo silaa fiigan kufuun hiikkaa waan hin qabneef, dubbii lamaan kun anallee fi isinillee faayidaadha. Yeroo tee duguugii itti fayyadadhu. Hujii hojjettus, salaattus, qaraatus yeroo hin qisaasin. Waan birootti hin qisaasin. Waan duniyaa hin fayyadne, ta aakhiraas hin fayyadnetti yeroo tee hin baasin. Lamaan kana qaraanee yoo dhiifne hin ga'u soomana baranaa kana. Lamaanuma kana qofa wanni amma nu harkaa nu qabu qisaasama yerooti fi baxraana quufa akka malee ka humallee hin qabne. Amma nutiin kun uffannellee qaamarraa hin qabnu beek, nuti miskiinumaa beek, nyaannellee garaa qabaatu rabbumaa beekaa beek. Akkuma beeku jira, jam'ii walirra goonee yoo feene faxaraa fi laaqanni jam'ii miskiina wallaahi. Amma sii galee kanuma dadhabne, quufee dadhabne. Namtichuma kana odoo quufee eessa jiraanna nuti? Odoo quufee amma namni kun akka fedhu urgate, nam tokko na bira taa'ee waan kan dhaggeeffatu amiin maal jennaa jiru? Namni kun odoo akka fedhu urgate boo wallaahi sheeytichi kun irraa wayyaa, taa'ee waan haasa'u yoo fedhe haa ufitti haasa'u jee deema namni. Masii galee ee miskiina wallaahi. Masii galee dubbii kana borus yoo rabbi na deebise isin gaafadha. Axaa binu Abii Rabaah waa lamaan milkaawee je. Waan lamaan sanaan ammarra deebi'een hiiku boru isin gaafadha. Yoon dhufuu baadhe nasiiba keessani, yoon dhufe immoo nasiiba kiyya. وحدث محمد بن سوقة، محمد بن سوقة جاني نمي tokko odeeyse، جماعة من زواره، warra isa ziyaaruu dhufe tokkotti odeeyse. Muhammad bin Suuqaa kun namni isa ziyaaruu bira dhufe itti hime. قال jeen: ألا أسمعكم حديثا لعله ينفعكم كما نفعني؟ Mee hadiisa tokko isinii himuu, akkuma na fayyadetti isinillee fayyaduun oolu waa isinii himuu jeen. Namni kun nama jabaadha, namaa ziyaaraa bira dhufu waa itti haasawe, ilmii itti haasawe, ilmii barsiise. Hadiisa ani irraa fayyadadhe isinii himuu? قالوا بلى، eeyyee jedhaniin. قال: نصحني عطاء بن أبي رباح ذات يوم، guyyaa tokko na gorsee, Axaa binu Abii Rabaahin na gorsee. فقال: يا ابن أخي، yaa ilma obboleessa kiyyaa naan jee jedhu. Masii galee Axaa binu Rabaahitu nama tokko gorse, nama santu Muhammad binu Suuqaa kana fa'aaf odeeyse. Muhammad kunis har'a faraqaasaa hogga namni isa dubbisuu dhufe hadiisa kana, waan kana himeef. Oduu tana maal jechu oduun sun? إن الذين من قبلنا، warri nu duraa، كانوا يكرهون فضول الكلام، dubbii faayidaan qabnen fedhanii. Warri nu duraa dubbii tirfii, dubbii faayidaan qabne, ما لا يعني akka jensanni beeytaame hin fedhanii. قلت: وما فضول الكلام عنده؟ Isaan biratti dubbii faayidaan qabne jechuun, dubbii gadhee jechuun maalii? Mee waan akkamitti hiikan warri dursuun, akka waan akkamitti beekan? كانوا يعدون كل كلام، haasawa hunda، فضولا، haasawa faayidaan qabnetti beekan، ما عدا كتاب الله أن يقرأ، yoo quraana qara'uu taate malee، ويفهم، macnaa isaa hubachuu taate malee، وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، حديث نبي محمد yoo taate malee، أن يروى، odeeyfamu، ويدرى، hubatamu، qu'atamu، hubatamu، أو أمرا بمعروف، toltutti nama ajajuu، ونهيا عن منكر، hamturraa.